Hello, akkam jirtanii hordoftoonni YouTube ittiin baga nagaan dhuftan jecha guyyaa har'aa kana immoo mata duree dhukkuboota quunnamtii saalaan daddarban irratti waliin turtii goona jechuudha. Egaa dhukkuboonni saalaan daddarban rakkoo hawaasaa isa guddaadha jechuudha. Isaan kun keessattuu rakkoo fayyaa dhukkuboota quunnamtii saalaan daddarbanii keessaati rakkoo diinagdee namni yaalamuuf akkuma jirutti ta'ee akkanumatti rakkoo hawaasummaa keessattuu wal dhabdee maatii gidduuttis waan fiduu danda'u keessaa isa tokko. Irra guddaan immoo waan namni hundumtuu waliin quba qabu keessaa immoo dhukkuboonni kanneen akka HIV immoo osoo akkamaa kanatti hin to'atamin dura dhaloota hedduu abbaa fi haadha malee kan hambise ta'us ni yaadatama jechuudha. Kanaaf dhukkuboonni quunnamtii saalaan daddarban kun hariiroo isaan namni amala akkasii qabu kun HIV carraa itti qabamuu qabus bal'aadha waan ta'eef waan xiyyeeffannoo barbaadudha jechaadha. Kanaaf egaa dhukkuba quunnamtii saalaan daddarban ittisuuf fi to'achuun karaalee dhukkuba HIV san keessaas isa tokko jedhameeti beekama. Irra guddaa dhukkuboota quunnamtii saalaan daddarban kan mallattoolee wal fakkaataa yookaan syndromic approach waan jedhamuun adda baafama. Irra guddaan isaa sanarra dhaabbachuunis yaalli isaa kan kennamu jechuudha. Egaa irra guddeessaan dhibeen kun dhiirris dhalaanis kan miidhaman ta'us irra guddeessaan garuu dubartootatu ittiin miidhama. Karaa guddaan dhukkuboonni quunnamtii saalaan daddarban kun itti darbu akkuma maqaa isaa irraatii hubachuu dandeenyutti dhukkubni quunnamtii saalaan daddarbu karuma quunnamtii saalaa of eeggannoo hin qabneen darba irra guddaa jechuudha. Haa ta'u malee karaaleen biroos haadharraa gara daa'imaatti dhukkuboonni akka HIV dabalatee akkasumas dhukkuboonni akka siifilis illee carraa darbuu kan qaqqabanidha. Daddabarsa dhiiga nam tokko nama biraaf yoo arjoome kan faalame yoo ta'e innis karaalee isaaniitii akkanumatti wantoota dhiigaa fi bu'aalee dhiigaatiin wal tuqaniitiinis carraan darbuu ni qaba jechuudha. Haa ta'uti garuu warri kun isaan xiqqaadha jechaadha. Miidhaa isaa karaa ittisnu keessaa inni tokko immoo yeroon adda baasuu fi yaaludha jechuudha. Inni kun faayidaalee inni qabu keessaa tokko osoo namichi hin miidhamin osoo mallattoolee walxaxoo biroo mudatiin carraan namicha yeroon fayyisuu ni jira. Akkasumatti immoo carraa inni nama biraatti dabarsuu qabullee yeroo isaa gabaabsuun ni danda'ama waan ta'eef namni dafee adda bahee yaalamuun isaa waan guddaadha jechuudha. Egaa dhukkuboota quunnamtii saalaan daddarban kan haala faffacaatii isaanii yoo ilaalle qorannoon yeroo dhiyeenyatti illee jiraachuu baasuu kan bara 2019 akka lakkoofsa faranjiitti gama fayyaan sarveeyin hojjetameetiin almost parsantaa tokko kan ta'an waggaatti yeroo takka dhibee quunnamtii saalaaf ni saaxilaman jechuudha. Isaan kana keessaa immoo dubartoonni parsantii 3 ta'anii fi dhiirri parsantaa 2 nama 100 keessaa dubartii 100 keessa dubartii 3 fi dhiirota 100 keessa dhiironni 2 keessattuu dhibee dhangala'aa fayyaa maleessa ni saaxilaman jechuudha. Urethral discharge syndromeetiin kan ibsaman nitiif kan saaxilaman ta'uu isaaniiti kan adda bahe jechuudha. Dhiironni fi dubartoonni parsantaa tokko ta'an immoo madaa'uu qaama saalaa kan ulcerative syndrome jedhamee beekamu namoota ittiin qabaman keessaa parsantaa tokko kan ta'an immoo dhiiraaf dhalaan isaanii qabu jechuudha. Egaa ragaan amma jedhamu kun ni xiqqaata jedhameeti yaadama. Maaliif aadaa biyya keenyaa keessatti namoonni dhukkuba quunnamtii saalaan qabamuu isaanii akka qaaniitti ilaalu waan ta'eef carraanii ragaa dhugaa ta'e argachuu xiqqaadha waan ta'eef inni kun dhugaa hawaasa keessaa ni dhoksa jedhameeti yaadama jechaadha. Kanaaf inni parsantaa kanaa olchu ni jira jechuudha. Kana jechuun rakkoo hawaasaa isa guddaa ta'uusaa
waan nu agarsiisudha jechuudha. Dubartoonni ulfaa qorannoo gaggeeffame keessaatti parsantaan tokko dhibee cooxoo akka qabanis ni mul'isa jechuudha. Kanaaf dubartoonni yeroo ulfaataa yookaan garaatti qabatan hordoffii kunuunsa da'umsa duraa dafanii osoo ji'a 3 hin guunne keessa tursanii gara dhaabbilee fayyaa deemanii ilaalamuun gaariidha jechuudha. Yoo akkas hin taane daa'ima garaa jirtu irratti dhiibbaa adda addaa geessisuu danda'a. Hanga daa'ima qaamaan miidhamte yeroo alattis rakkoo ija irratti illee kan fiduu danda'u. Garaa keessatti immoo dhukkuboota adda addaaf kan saaxilu waan ta'eef dubartoonni dursanii qorannoo taasisanii yoo